Akkasuma wajjin immoo musiibaa tana Rabbiin naan tuqe, dhibee kanaas Rabbiin naan tuqe je'eeti irratti sabbaraa ibaadaa isaa gaggeessaa jecha. Salaata subiitis hin dhiisu, na dhukkuba jee salaata zuhriitis hin dhiisu, na dhukkuba jee asriis hin dhiisu, magriibaas ishaa'is hin dhiisu. San bira kutee sunnaa faa qabatee gaggeeffataa jira jecha. Dhibeetti jira, ibaadaa godha. Arra jechuun nuti namni fayyaa qabnu, namni dhibee takka hin qabne, salaata kana maaf hin raawwannee, dafanii maaf hin fixnee jenneetii ariifanna. Akkasuma akkasii miti? Namni immoo miila tokko dhoorkee, qaama garii irraa hir'isee, sabbareetii salfii keessa dhaabbataa jecha. Hogguu gizee garii sogguu laaltu, namni jechuun dardaraa humna qabu salaata masgiduma dhufuu ni ifata. Immoo manguddoon silaa duydi isaa yookiinis gaggodhatee jiru, umriidhaan deemee jiru, salfii tokkoffaatiin dhabamu jecha. Addunyaan tun akkanuma taatee jechuudha. Saniif sabrii godhaa. Amata dheeraa kana waan Rabbiin itti fide isa Rabbiin ganda keessaa balaa anuma malee, balaa maatuma tiyya malee, balaa rahimuma kiyya malee nama biraa buusuun beeku takkaan jiru jecha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun akkanuma ja'a. Musiibaa isa mudatte Rabbiitu na fide je'eetuma irratti sabbaraa jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni kun bifa kanaan deeme osuma Rabbii gabbaru, waan harkatee irratti Rabbi shakkaru, aboo kanarra hamaa jira, ani nu waa xiqqisho Rabbiin na tuqe ka jechuunis hedduu addunyaa tanarra fatanee jira, sanii jecha tiyyatun xiqqoodhaa jee. Akkuma jechuunis Nabi Yaaqub alayhi salaam innamaa ashkuu bassi wa huzni ilallah je. Jechuun namni itti alaanamu, namni dhibee kiyya rakkoon keessa jirutti himadhu ilma namaati fi ilmaan dhabuusan itti sabbaree jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarrattis badhaase, akhiratti illee badhaasa guddaatu isaaf taa'aa jecha. Saniif jecha bifa kanaan addunyaa tanatti keessummeessee jechaadha. Namni miskiina hiyyeessi dhibee keessummeessaa yookiinis dhukkuba keessummeessaa beekun, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa jechaadha, yookiinis jechuun hogguu achi dabre jannata naqaa je'eeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha duniyaa irratti mokkarame kana, fattaname kana, oluma naqaa jaan jannata jechaadha. Oluma seena. Hogguusan jechuunis gaafii dhiyaataaf: yaa ilma Aadam, sa'atii amma duratti jechuunis carraa gammachuu kana dura waan silaa rakkoo jaamu, waan cinqii jaamu takkaasi mudatee beeytaa jee gaafii dhiyeessaaf jee. Kanoo maal jaa? Jannata keessa ol seenuudhaan rahaa jannata keessa waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dasii ijaarraa jannata keessa qopheesse hogguu arge, waan nyaatanii jira, waan dhuganii jira, iddoo qubsumaa jira, waan ijjummaanuu das isa jettu waa hedduu jira jechaadha. Wani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarratti fakkii isiituun uumin jecha, kasilaa ilmi namaa tilmaamaan dhiiroo Rabbiin addunyaa tanarratti waan kana uumaa jee qalbii isaarra yaadin jee, wanni Rabbiin gabroottan isaatiif jannata keessatti wanni Rabbiin kaa'eef, wanni ol kaa'eef, waan ijji addunyaa tanarratti hin argin. Har'a jechuun nuti ganda kana jira, immoo addunyaa tanarra manneen sadarkaa akkamiitu jira, gamoowwan takka isqallaa yookiinis fooqii sadarkaa akkamiitu jira, yoo dheeynee daawwachuu dadhabnellee maskootaan moobaayiluma harkaa qabnu kanaan yookiinis jechuunis tiiviidhaan waan addunyaarra jiru ijaan ni garraa jecha. Akkasuma akkasii miti? Yookiin yoo sanillee hiree sanillee yoo dhabne, oduudhaan waan akkana Dubaay keessatti ka jechuunis fooqiin isii dhibbaa fi meeqa addunyaa irratti tokkoffaa, yookiin Chaayinaa keessatti akka Ameerikaa keessa jennee ni dhageenya gurratti jecha. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti uume je maa laa aynun ra'at, waan ijji takkaa agartee hin beekne, walaa uzunun sami'at, waan gurri takkaa dhageessee hin beekne, walaa khaxara alaa qalbi basharin je, waan jechuunis qoma namaa irratti dhiiroo tilmaamaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan qiyaasa kanaan sabbare, gabroottan ibaadaa irratti fide kanaan, gabroottan jechuunis haala hunda keessatti Rabbii harkatti maratee, kitaaba Rabbitti harka maratee addunyaa tanarraa deeme maal dhiiroo maal qopheessaa fi dhiiroo nabi keenyaaf maal qopheessaa fi ambiyootaaf shuhadaa'otaaf maal qopheessaaf jee ilmi namaa tilmaamee itti ge'uu hin dandeenye jechaadha. Waan san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti uume. Saniif gabrichi reefuu himne san oluma seenaa jecha, cinqii addunyaarra keessummeessee ture. Sanii jechuun aboo ati. Amma duratti rakkoon si mudattee beeytaa jaanii gaafii dhiyeessaniif maleekaan ni gaafatti jecha. Maal jee deebisa? Wallaahi waan cinqii jaamu takka arkeen beekuu jeeti kakataa jee. Kijibuufii miti. Qananii rahaa seenee arge san, rahaa seenee dhandhame saniitu waan silaa cinqii amata 50, 60, 70 addunyaa keessatti isa mudate san irraanfataa jecha. Tanaaf ganditti yaanu yoo Rabbiin rahmata nuu godhe jannata nu naqe, ganda cinqii addunyaa tana nu irraanfachiisu yaa'aa jirraa jecha. Yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ee jechuun nuun hayyaminii rahmata nuun godhin immoo ganda jechuun ol seenuudhaan qananii amata dheeraa kana nu irraanfachiisuun nu dura taa'aa jecha. Sanii jecha gandatti yaanu kana bikki jechuunis murtee asuma jirti jecha. Murtii ati gandatti deemtu eega rahmata Rabbiiti sumaan murteessaa jecha. Karaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala daandii lachuutu lafa kaa'ee jira. Yoo khayrii carraaqe, man amila saalihan falinafsihi wa man asaa fa alayha. Namni jechuunis gaarii dalage eenyuufi? Lubbuma isaati jecha. Wa hadaynaahu najdayni jecha. Karaa lama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa nuu kaa'e. Karaa lamaanirraa kam filannaa jecha. Gaafiin ammaan tana qabnu kun karaa lamaanirraa kamtu si baasa, kamtu si caala, kamtu si wayya? وقل الحق من ربكم جاء ربي. Itti hawaasa kanatti himi, ummata kanatti himi. Qur'aanni kun eenyurraa? Rabbirraa. Eenyu biraa? Rabbirraa. Isa biraa dhufu, kalaama isaati jecha. Haqni kun, amantiin tun jechuunis kallattii jannataa si geessiti. Rabbii dachii samii uumee, gooftaa waa hunda, mootii mootowwaniitu lafa kaayee taraaree nutti himee jecha. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Abbaan fedhe haa amanu, haa fudhatu, ka fedhe immoo haa didu. Booddeen immoo garami? Nu hundinuu garam deebina? Booddeen teenya garami? Garuma isaati jecha. Garuma Rabbiin deebi'uu teenya. Xiqqaa guddaan, beekaa fi wallaalaan, akkasuma qabaataa dhabaan, dhiiraa dubartiin garam deebi'uu teenya? Garuma Rabbiin deebi'uu teenya jecha. Saniif jecha asumarraa karaa nu baasu murteeffachuun gaariidha jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa jecha? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون جا. Ee jechuun na sodaadha, haqa sodaasanii na sodaadha ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka duune ja, akka duutanii na biran dhufne ja. إلا وأنتم مسلمون, osoo jechuunis qaalii kiyya jalan butamne, osoo humna guutuun, qaama guutuun islaamummaa tanan qabannee gara kiyyaa akkan dhufnee nuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniif jecha mee nu akkamiiti Rabbiin wal qunnamuu jaalannaa jecha? Dhiiroo, osoo jechuunis waan Rabbiin halaal nuu godhe nyaannu, waan Rabbiin halaal nuu godhe dhuynuu Rabbiin wal qunnamuu jaalannamu, osoo waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraam nurra godhe haa akka khamrii, haa akka baktii kana osoo nyaannuu Rabbiin wal qunnamuu jaalanna, kamturra nu caala? Murteessaan abbaadhaa jecha. Mee sii jechuun soommanatti oole, sii waan halaal harka keetiitiin osoo saamichan tahin, osoo jechuun gashiin tahin, waan Rabbiin halaal sii godhe carraaqqattee nyaattee, dhuydee, uffattee addunyaarraa Rabbii keetitti deemtee, gara Rabbii deemtee wal qunnamuu feeta moo osoo haraam laaqqattu, haraam nyaattu, haraam dhuyduu, haraam uffattu Rabbii keetii wal qunnamu? Karaa lamaan irraa kamtu nama baasa? Kheyrumatti yookiin halaalumatti gara Rabbii wal qunnamuutu irra namaa caalaa jecha. Saniif murtiin teenya taboru arraan tana murteessinaa jecha. Gandatti yaanu arraan tana murteessina. Arra dhugaadha, diina qabna. Diinni nuti qabnu ka ilma namaa takka nafsiya, inni kaanoo maali? Sheyxaanaa jecha. Lachuutuu nuuf diina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti himee jira jecha. Immoo namni aaqilli jarri lamaan kun naaf kheyriin qabani jee faallaa isaanii dalaguun milkaawaa jira jecha. Namni gawwaan immoo dhugaadha, shariikan kiyya gaggaarii, gorsaa yookiinis ammaakaarii naaf gaariiti jeeti qaalii sheyxaanaatii fi qaalii nafsiyaa jala deemee duuti guyyuma tokko nama dhufti. Dar jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kana ajjeesuu yoo fedhe dhibeedhaan laaffifata dhiiroo. Akkasii yaadna. Dhukkubsee nama silaa jechuun sibiila kaasu ni beeytaniimi. Nama yookiin jechuun fiigicha ganama takkaas jechuunis ispoortii adda addaa dalagu kana namni kun jabaadha. Kana laaffisuun qabaa, isteeppiin gabbuusuun qabaa jee gabbuusee laaffifatee ajjeesuu isa barbaachisaa? Rabbiin hin barbaachisu jecha. Fayyaa kana osoo hin dhukkubsatiin akka gachiisetti nama tokko kaleessa himaniiti, dheeggadda qabrii qotaa oolee kalee awwaalame jaaniiti bilbilaan natti himanii jecha. Dheeggadda maal godhaa oole? Hin dhukkubsanne namni kun. Qabrii qotaa oole nama awwaaluuf, kalee immoo jechuunis qabrii isaa qotaa oolanii jecha. Laaffifachuu haajaatti hin qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhibee fadhu sababa godha, yoo fadhe immoo sababa hin godhu jecha. Mee namni akka rafeetti daa'ima tokko taasisaa bikka takka dhaqeetiin torbaan tokko dura daa'ima tokko bakka jechuunis haati luysistee qoraan jala guurrattee baadiyyaadha buusu jirti kibaaba. Mucaa huccuurra keesse, abbaanoo faxaree mucaa huccuu maaltu irraa gabbanee ka daa'ima fuula tiitichin isirra numa qubatu numa qubataami, maaltu jechuunis huccuurraa banee jeeti huccuurra deebisee wanni silaa irraa akka gororaa irraa yaa'e kana irraa xaragee gara bobbaa'uti. Haati hogguu jechuunis buustee xumurtee mucaa kana huccuun irraa jijjiira itti fincaanuun oolu jettee alaa huccuu fudhattee hogguu ol seentee huccuu irraa bantu, hagasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ruuhii irraa fudhate jecha. Kafalee dalaga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Waan fedhe dalaga. Sanii jecha ati jechuun dhukkubsattee olii gad si gara gaggalchuu yookiin umrii dheeraa jiraattee dulloomtee maal jettee kanatti jechuun hin dirqamu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Likulli ummatin ajal, izaa ja'a ajaluhum laa yastaakhiruuna sa'atan walaa yastaqdimuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Guyyaan sii murame san amat 40 sirratti murtaawee tanaan sii murtaawee taanaan 40 kana guunnaan daqiiqaa takka ziyaadaan hin jiru jecha. Ama 50 sii murtaawee taanaan 51ffaa naa godhaan hin jiru. Numa jechuun ka'uudha jecha. Immoo maali wanni ilaaluu qabnu? Mee nu akkamii jiru duuti tun nu dhuftii sanuma olmaa fi bultii keenya lamaanuma kana madaaluu nurraa eegamaa jecha. Yoo olmayni keenya yeruma hundaa'u kheyrii ta'e, duuti nu dhuftus alhamdulillah sodaan qabnu jecha. Yoo olmayni keenyaa fi bultiin keenya immoo sharrii taate, duuti nu dhuftu namni du'aan feene nama akkasiiti jecha. Yoo olmaan keenya bareedaa ta'uu baate, yoo bultiin keenya bareedaa ta'uu baate, du'aan fadhu namni sana. Yoo immoo olmayaan namaa kheyrii irratti, mee amma sii jummaa salaate kana, sii qur'aana dhufee qaree kana, yoo jechuunis dingata duuti sin dhufte, namnillee maashaa Allah bar jummaa saffii tokkoffaa wajji salaannee jeessi dubbata. Akkasuma akkasii miti? Yookiin masjida wajji salaannee barii ja'a oggoo ati duutu jecha. Yaa hoogganammoo kana mana farshoo duratti argee akkamii ja'a ammaas faallaa kanaa jecha. Akkasuma akkasii miti? Kan feete lamaan irraa. Sii masjida jiru duuti si dhufu. Akkasuma akkasii miti? Sii Ramadaana soommane, waajiba Rabbiin keessirra kaa'e soddommanuu jecha sii guuttate, duuti si dhufu sanumaatu irra gaarii. Sii nyaatu Ramadaana keessa sii ganda dhokate nama dhokatee nyaatu duuti si dhufuudha moo, sii Ramadaana waajiba Rabbiin sirra godhe san qabatee jiru duuti si dhufu kamirra filadha? Sumaa soomana waajibaa san soomanuu duuti si dhufuurra feete. Akkasuma akkasii miti? Akkasuma sii jechuunis Rabbi sii godhee too fardii salaataa bira kutte, sii halkan dhaabbatu, sii halkan taajjuda yookiinis salaata leelii takkaas gama duraa akka tabaroo keetitti akka sii mijaa'utti sii salaate, borumti duuti si dhufuurra feeta moo, sii rafaa bule haga aduun si baatu yeroo tam duutii si dhufuu feete lamaan irra? Sii salaataa bule, nu salaataa bule. Akkasuma akkasii saniif karaarra caalu qabachuu. Sii hoo yataamaan si biratti agabaa jirtu duuti si dhufuu feeta moo, sii yataamaa nyaachisee obaasee itti gammade duuti si dhufuurra feeta? Kan feeta lamaan irraa sumaa sadaqata. Amata dhufuun amata kaan osoo jettu kani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya gurguddaa si bira kaa'e jecha, qabeenya hajjii sirratti wajjabsiisu kani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii kani qorqodarraa, leencalloorraa yookiin amrii Rabbii laaffisuurraa jechuunis iimaanni kee gad bu'uurraa, mee jechuun ammaa miti. Garii immoo sheyxaanni akkam jedhee dogongorsiisa nama qabeenya guddaa Rabbiin itti kanne: atiin kun ama 30, amma qabeenyuma Rabbi sii kanne malee umriin tee ganaa ama 30, qabeenya Rabbiin sii kanne malee umriin tee ganaa amata 40, hajji tana yoo achi deemte as deebitee maasiyaa daleeyda, mee xiqqisho gara jechuunis amata 60 70 achi siqii jaan gaafas deeyta. Waraqaan yeroo garantii wabii sheyxaan irraa fudhate. Namni qaalii sheyxaana bifa kanaan godhee kani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waajiba kana irra kaa'e ka booda'aasu kun ebar akka wanni itti godhameeti achi dhaqanii as deebi'anii dilii dalaguun hin danda'amu. Saniif gaafuma dullooman dhaquu gaariidhaa jee namni kun akka waan Rabbii wajji murtii qabu. Waa lama murtiin tun jechuun si dogongora ta'u waa lamaan beekna jecha. Takka, umrii bakka sanaaf hin beeku ni beekna. Eedanu duunaa fi boru duunaa fi amata akkarraa duunaa nu keessaa namni beeku ni jira? Nam tokko illee hin jiru jecha. Tokko kana. Inni lammaffaa ta'u, qabeenyi wayyaan har'aan tana si bira jiru kun boru si bira jiraayii wabii ni qabna? Sanii jecha dirqamni Rabbii sirra dhufnaan, zakaan si wajjabnaan raawwachuu, hajjiin si wajjabnaan raawwachumaa jecha. Tanaaf si waajiba kana gaggeessee achi as deebi'e. Ni yaadadha, nama tokko olluma manaan jechuunis ganda dhalootaatiin ollaadha. Manni oluma maxxansaa jechuun kanuma qallaa takkaa duriitu jira. As ibsata hakima walii jalaa kana dheeynee gaafannee jecha, hajji ta xumuraa kana geeffatee dhufe jecha, mee du'aa'ii naa godhii jedhe, Rabbiin akka nan ajjeesne jedhe. Maaliin jeen hawwiin ta'e naafi saahiba kiyyaa dhaqee gaafate jecha. Bakka bara dheengaddaa san, bakka Rabbiin naa hayyamee na geesse san, bakka san itti osoon itti hin deddeebiin Rabbi sin ajjeesin isan du'aa'ii godhi. Immoo gaa murtiin Rabbii itti dhuftee asirraa waliigalarraa gara caffeen dabarsanii achumatti amriin itti taate jecha. Dhiiroo abbaa qabeenyaa kan namni san qabeenya guddaa Rabbiin itti kanne osoo hajjii san geeffachuu baate sheenaan irraa ni baati. Amma jechuun takka godheeti isuma xumuraa ta silaa san booda koronaan lama dhaabbatteeni isii san geeffatee bakka sanitti osoo hin deddeebine Rabbi nan ajjeesiniif sanumatti waa'ee naa godhaa jee. Achumaa yoo wayyaa jechuun yoo Rabbiin na fayyise inshaallah bakkuma sanitti hin deebi'u hawwii qaba, du'aa'ii naa godhaa jee. Immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fudhate jecha. Saniif sii waajiba sirra jiru gaggeesse yoo ta Rabbii si dhufte gammadaadha, namni illee ragaa sii ba'a jecha. Faallaa kanaa sii jechuun akka reefu kana jeetti boru amata akkarraati osoo jettuu yoo duuti si dhufte gaa herreegni sii fi Rabbii gidduutti jira jecha. Sanii jecha ibaadaa Rabbii kanatti harka haa marannu. Akkasuma nutiin kun maali wanni nurraa eegamu jecha? Haqa silaa makluuqaa nuu bareechee duuti nutti haa dhuftu. Haqa makluuqaa hogguun jiru, namni namaa wajji jiraata. Akkasuma akkasii miti? Bani Aadam kophaan jiraata. Bineensi gaaraatu gamtaan jiraata. Akkasuma akkasii miti? Sanii.